Booniyyee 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 jechuun hafeera sichi. Dhugaa waaqayyoo booniyyee booniyyee jechuun hafeera. Kinoo laal mucayyoo miskiina xinnannuu tana argate taasisu. Dhugaa dubbachuu baay'ee tokko gammadee fi Ashamaa harka fuunee hordoftoonni kennaa jaalalaa akkam jirtu nagaa keessanii. An nagaadha rabbiin galannaa ta'u akkam isin nagaa keessanii jirtu isinin jedhaa viidiyoo tana laayik gochuudha sabskiraayib gochuudhanii gara maatii keenyatti dabalamaa isinin jedha har'a maashaallaadha isinin jedha har'a maashaallaa jechuun waan baay'ee bareedu tokko maashaallaa jedhu aramoonni dhugaa waaqayyoo hedduu tokko bareedaa maal jedhee isinitti maree dhugaa Booniyyee micayyoon keenya micayyoo warra shawaa nuuf galtee jirti sinin jedha utaazi soddaa keenya ture sichi hafeera sinin jedha dhugaa waaqayyoo hedduu tokko gammadee hedduu tokko gammadee sinin jedha nama kanaafi jaalalli wanti ishiin nama hin goone hin jiru jaalalli gowwaa nama godhaa jaalalli jaamaa nama godhaa yeroo jedhanii waan qoosaa fakkaata jechuudha garuu dhugaadhuma jechuudha. Nama tokko jaalatte taanan ija hin qabdu jechuudha. Amma namoonni baay'een gowwaa siin jedhanitti irra geessa jechuudha. Waaqayyo garuu guyyaa eegee kaasaa namaaf kaffala jechuudha. Dhugaa dubbachuuf dubartiinis haa ta'u dhiirris haa ta'u jaalala keessatti qoosuun baay'ee barbaachisaa miti jechuudha. Namni tokko kan nama jaalatuu fi namni tokko kan namaaf boo'uuf namni tokko akka alaabaatti kan nama mul'ifatuu fi Waan nama jaalatuufi malee waan gowwaa ta'eef yookiis immoo waan filannoo nama biraa dhabeef miti jechuudha. Yeroo baay'ee garuu nuti nama nu jaalatutti baasneetuma qoosna jechuudha. Keessumaa shamarrani namoota ishee irratti of koorsanii namoota ishee irratti bakka of gugurdisan namoota ishii boochisan jechuudha. Yeroo baay'ee kan ishiin jaalattu keessumaa jechuudha. Shamarran ishiin dhiira ishiidhaaf boo'u jechuudha. Yeroo baay'eetii hin jaalattu jechuudha. Amma garuu dhugaa dubbachuu fi namni hundumtuu nama kanarraa barumsa guddaa argate jedheetiin yaada. Maaliif dubartiin tokko dhiira ishii jaallatu yoo heerumte baay'ee gaariidha jechuudha. Maaliif mataan mana tokkoo dhiiradha waan ta'eef ishiin illee yoo jaalatte hangam yoo jaalatte illee irra caala jechuudha. Jaalalli abbaa manaa caalutii qaba jechuudha. Mana tokko mana isaa abboomee bulchuu kan danda'u abboo manaatis hin jedha. Tana mucayyoo dhugaa rabbi mucayyoo xiqqashuu reef. Mucayyoo daa'ima argatee utaazii booniyyeen hin kasaartee lafatti haftee kana yeroo argite immoo boo'uu waanuma hin oolledha sinin jedha. Namatti boonuun baay'ee barbaachisaa miti sinin jedha booniyyee irraa baradhaa ishii. Ani dhugaa booniyyee kana dhiisee ta'u jechuudha. Taasii kun nama biraa ifuudha jedhee yaanne. Ammoo barbaada yoo nama jaallatanii ammoo barbaade immoo barbaade siifin du'allee yoo namaan jedhan jechuudha. Inuma fuudha dhiisanii jechuudha. Ishiin dubaraatis inuma heerumtii nama biraa barbaaddattee jechuudha. Namni namaaf du'u hin jiru. Inni dhiiratis immoo kana biraa barbaadeetuma kan jireenya isaatiif taatu inuma fuudha siniin jira. Kanaaf booniyyee waa lama kasaartee siniin jira. Viidiyoo illee waraabdee qullaa ishiillee ollaanii irra oolchitee Namni kun isumaaniyyuu haa ta'u nan jaalladha. Bakka dubartiin hin dogoggortii dogoggora ishii wajjinan jaalladha. Jaalataa furrii wajjin otuma jedhu ishiin isumaaniyyuu of akkaabaddee jechuudha. Fuudhi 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 jetteen kaayii fuudhe kaa goota. Goota jechuun kan akkanaati yoo jaalate sitti citee jaalata yoo dhiise sitti citee dhiisee kiroo luf as godhe kaa micayyoo. Hedduu kan. Ani hedduu gammadee shoolee hin gammannaa gammachuun gaa'ila kana. Walitti horanii walitti isaan haa bulchuu miskiina tana argatee utaas jechuudha baay'ee tokko wal biraa bareedu. Baay'ee tokko gammade dhugaa booniyyeen maaluma jetti amma kana maal ija qabatti moo hinaaffan akkam gochaa jira akkam. Shamarran kanarraa baradhaa kanarraa baradhaa please nama siin jaallatu dhiira siin jaallatu gowwaa hin godhatina isin hin jira ammuma kamiyyuu wallaalallee yoo qabaate jechuudha jaalalatu wallaala isa godha malee hamma isa gawwajjiu rabbiin isa uumee jira. Kanaaf dhiirri tokko nu jaalate jettanii ta'e jechuudha ittiin booninaadha. Namni yoo namatti boone, namni yoo gifii namarratti hojjate Waaqayyo jechuudha nama eebbifamaa nama isaaf taatu kennaaf jechuudha. Dhiiras haa ta'u durbas haa ta'u garuu namatti gaftee deemtaa imimmaan namaa sirra jira yoo ta'e sammuun keellee boqonnaa siif hin kennu yeroo hundumayyuu jechuudha. Sammuun keellee si kassasaa akkasuma immoo nama hin taane nama yeroo hundumayyuu si boochisu akkuma ati irratti taatu sana nama sirratti ta'u nama honnee kee cabsu si qaqqabaa. Kanaaf wanta akkasii raawwachuun baay'ee barbaachisaa miti isiniin jedha. Kana booddee booniyyee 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 hojjaa duraa wiixata kibxata roobii amusii jimaata qadaamii kibxata guyyaa hundumayyuu jechuudha. Booniyyee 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 jechuun hafeera. Ajandaan booniyyee cufameera isiniin jedha. Dhugaa iddoo tokko namatti tola isiniin jedha. Siifis ka booniyyee koo. Bultii bareeda isaa siif haa kennu yookaan immoo haadha manaa lammataa taataa siin jedha kaa silaa hin eeyyamamu miti seerri isaanii. Garuu baay'ee tokko namatti tola siniin jedha kassaan booniyyeen immoo kan booniyyee immoo maal goona ree ishiitu dide malee taazoomaa hin goone siniin jira baay'ee tokko namatti tola. Sinii gammanneerraa jenneerraa gumaata immoo boruuf haa geessinaa boru maal inni yooni waan haaraa nutti qabatee gadi ba'ee waan haaraadhaan nu gammachiisee bultiin keessan bultii bareedaa kan ilmaan keessatti hortan isiniif haa ta'u isinin eebbisaa ameen jedhaa fudhaadha. Andoonee kormaa ta'a gannaa bona lalisaa marga ta'a marga coqorsaa jedhu beekiyyuun eebbisu marga ta'a lataa biyya fudhadhaa ilmaan horaa abbaa soddaa ta'a haadha soddaa ta'a. Kana isiniin jedha dhugaa dubbachuuf hedduu tokko namatti tolu isiniin jedha gammachuu koo ibsachuudhumaaf hin dhufee. Taaza bagattii siin ga'e isiniin jedha warri mee akka kiyyaa kanatti gammaddaniif illee bagattii si ga'e jedhaanii kaawtaaza kanaanii turtii gaarii naaf qabaadhaadha. Yaada dogoggora yoo jiraate immoo dhiifama waan hin gammadeef hin tattabadhee isiniin jedha dhugaa dubbachuu fi baay'ee takka namatti tolaa gammachuu obboleessa kanaa arguuni Imimmaansaa namni hundumtiyyuu argaa turta waan ta'eef imimmaansaa sun immoo irraa qabte gammachuu fuula ifaa akkanaa tanaan gaafa arganii namatti tolaa sinin jedha hedduu tokko nama mararu. Waliin horanii haa bulanii warra wal dhaga'uu warra karoora tokkicha qabanii isaan haa taasisuu jenna kaa gammachuu isaanii gammachuu fiixan ba'umsaa qabu isaaniif haa ta'u jenna ka maal jenna ree joo booniyyeedha garuu soorii maal goona ree booniyyee koo garuma shawaa keetitti gali shiishii yookiin ati carraa keetii. Har'a guyyaa gammachuuti guyyaa fiiraa'u jaalalli akkamiin sitti haa himu mi'a jaalala halaali qaawa nama firraan dheeydu khudh akhii raahatal baali Taphadhaa wal taphachiisaa taana mi'aawa jaalalli. Jaalalti duraanuu jirti hawa aadamirraan dhufte.